Akkanatti haasawanii waan taaneeti. Boo. Abdallah. Abdallah boo. Abdallah. Nalaali mee dudda kiyya kana Nasru atummaa. Nalaali ni na qaraar. Nalaali mee lubbuu tanarraan kan nalaali mee waan na fakkaattu namni ablee malee. Inaani finna qayyi. Nasru. Ol kee Abdallah. Kiyyaan kun harkaan nan qabatin harka kiyyaa kana na dhaabaa. Galtuu banaan dhiisi khalas gurbaa. Abdallah himas. Dhiisi gurbaa. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. دعوة فرصة ما تيجي أنا خيني السلام ده ده أنا رب كده اسم بره هاجي سنين جنة أي تركم تران تنا ما عبد الله تنا ركما السلام جل نصر. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatu. Jirra jirtu isinicha daawwataa fi hordoftoota keenya ilmaan Oromoo hundi keessanuu kan biyya alaatii fi kan biyya keessa jirtan hundumaa isin jaanna isinicha gaafa waraan tana isin deebine jirra. Anaa fi faraan keenya kabajamaanii fi Abdallaan keenya asitti argamnaan isinin jaa yaada siif hin dabarsa. والله خا مالي هو يا دامتي مالي أنا أما صول به فيديو سوامر فيني فنسي في أما صول بلاي كني خلينا ده عبد الله بردفان هيدو تكن عارسة مالي دي أنك ديجا خيبا شنو أنك ما رأي خيتانو لا والله أنت بيسن هيدو تكن عارسة مالي نما تكو خد أومي من خي إيسا جرو لينا منا خلا خيس نجرو نم تكو منا خلا خيس نجرو أنيس منا خ يعني برين جرو واتكشو أنك يرو أنك فيا إساساً واتكشو برا مولده الحمد لله هيدو تك والله na aarsan maaliif hanga dhiiga kee baasnu hanga maarree kee taanu jedhanii. Akkamirra si aarsan isaan? Laa hanga dhiiga kee baasnu jedhanii tursiisuu asitti mana kana keessatti. Bar takka wallaahi. Mana akimaa firaane mana akimaa na geessaa jiran mana akimaa sin geessinu naan jedhan hanga dura dhiiga kee baafnu. Khalaas ammaa dhage haasawaa sun guutuu dhiisiti. Kee akima kana si geessee ana onni ni dhufe. Akima akka bina geeyda. Dhaabbadhu haa Abdallah na dhageeffadhu. Ayyee. Ana amma onni ni dhufe barraan tana dubbii nagayaati. Wanta takka hin jirtu khasdhees. Dhiigni kee arras arra lafa bulus boruu lafan bulu saniiwwan wanni inni sin jiru arraan tana isaan akima si geessu diduu isaanii saniif aneetu takkaan itti aaree maali mana keessa ciisuun faayidaa qabu wallaanamtee dawaa kee fudhattee achi booda itti bobbaana kasidhee kan yaani uummata akkana si godhe daran goona. Bara amma asitti seedaliyaa jalaa kana gabbu'eetiin jechuun sanuu hudduu narraa eeganii uffata akka na bulchanii beekte uffata sirraa hin jijjiirru hanga nama san fidee nama sanii waliin nama sanii illee asitti cafeetii waliin haakame sin geessine. Asitti cafeetii. Maali waan akkam sammuu qabanii maal? Mana akkuma dhiigaa sirraa yaa'e dhiiga kee dhiiga kee wanni fedhe hin deebisu. Sayyi baatee amma faraane ayyee maaliif dhufte mana kana maal jettee An waan inni mana kana dhufe na aarsan uummanni kun maali namni dura obboleessa fi wallaanee eegaa si wallaananii achi booda tarkaanfii itti fudhachuu qabu. Mana kana Nasruu si fide moo si dhufe? Anaa dhufe. Sumaaf maa jaalatee dhufe? Ifiifin jaalatee dhufe kaayyoo maali akkami? Bar mana kana biraan eega kutte bara torbaan meeqa? Torbaan sadii moo lama? Torbaan takka Abdallaa. Torbaan takka miti boo? Sanuu jechuun deebitee mana kanatti Abdallaan fayyee deebitee tun bilbisan dhiisi bilbilli telefoonaa tu dhaban. Abdallah hiya na dhagaye an tan wanni sanu. Fidadhu ayyee Nasru akka waan Nasru si fidee na fakkaate mana kana. Leeshi Nasru. Laa walumaan dhufne malee osoo. Leeshi laa laa Nasru Nasru laa mana kana birsa Abdallah na dhagaye. Laa Nasru na dhagaye ammaan tana an kaamera kanatti kaamera osoo amaruun feene dubbii yoo kaa wal lola qabaanne kaamera duubatti walitti walirraa bitannee. Kaameraan haa ta'u kaameraan bareeda kaameraan kun gubnu hin cuftu. Ayyee. Hin cuftu kaameraan cufamuu hin qabu. Hayni hiyyallee naa ba'uu qaban. Ayyee. San gubbaan ammoo ati ammaa Akni akkana bu'aa durame. Ayni hiyyee ba'ee mana Akkana amma bu'aa si akkana jiru argina argina akkana bu'aa. Ati akkana laafte Abdallah kana siitu. Nasru mana mana akkuma illee nagu tokkoffaa irratti Bari bultu. faraan ilmaafu amma idan dhageenye jaame viidiyoon harka jaame. Aha. Liinaan tokkoffaa irratti isaan dhiyaatee isa bilbiltee osoo maamilaa. Sarara bilbiltee. Sirra bilbiltee. Telefoonni ni jiraati osoo ni Ni jira tokkoffaa irratti isarra dura telefoona kun okiyyaan ni jira ban lafa jira telefoonni. Ni jira faraane. Amma jechuun eegaa nam bulee jechuun oolee jechuun amma isaan oolmaa oollee bullee. Ooltee bultee jechuun na dhuftee na gaafatte akka waan sanillee fakkeenyaaf intalti si bira deemtu sun ati mataa keetti irratti yakkamaa dhimma harka kana keessaa qabu tokkoffaa irra si faraan. Haqa natti himee fayyadame wanni takka wani sirraa jiru kun jiru. Intala san mana kana liinaa ilaa fuutee kuttee akka liinaan dukkaana gabbaatetti qochiiftee jiru. Namni mana bitellee yoo jiraate kabiroo tokko jiru. Ati jirte mana kana qabadhu faraan dubbiin faraan intala san yoo faraan biraa jiru fagaattu faraan waan san gartee intala san. Faraan takka dogongoruu hundi hin dogongoruu dhaggeeffadhu takka dogongoree. Anis aaraatti qaba bakka sanitti gaafanni dogongore san aaraatti qaba garuu. Ammoo mana kanaa akka yaada yoo yaada yaade siif fidana fakkaate mataan hoggaan na argina. Bar fiduu ilmi namaa waliif yaadan bareedaadha Abdallah. Natti lallabiniin jeeqi yaa khalas faraan mana waan birootiin mataan hoggaan na argina. Khayyamaa Khayyamaa akkuma si geefna waan fedhe ishee manta. Haakima osoo liinaan hin jirre haati mana kiyyaa osoo hin jiraan liinaa duubaa gabbee mana haakimaa sana akkamiin dhagayetan maal maal naan jetti liinaan? Liina maal si jetti? Maal si Ati karaa irratti Isin akkana duubatti- jiru. Isin Isii duubatti isii duubatti akkamii haa? Haadha mana Duubaan keetii jirtu manta saata. jaartii ta'e jaartii ta'e si duubaan deemu nama dhaati nama dhiiraati. Egaa si geessine si wallaanne nuti haala sirraa fudhachuu hin deemnu mataa sirraa darbuu hin deemnu si wallaanuu deemna. Aboo Ajala deema. yoo waan feetillee taate gartee isiitu narra miidhamaa jira liinaa ala kanaa caalu numa hin jiru. Isii malee namni mana haakimaa na geessu hin jiru sin jechaa jira afaan Oromoon beektu. Tamam. Khalas. Mana haakimaa sana edee isiinuu sin geessu dhiiga keetiin si baasaa ta'e wanti ta'e oo akkana bulettu bule ooleeme mana haakimaa sana illee yoo isii amma deemtee barbaaddee fiddee isii isii hojii mana haakimaa na geessite seeraan deeman. Liinaa wajjin. Ee. Abdallah. Liinaa Tokkoffaa irratti ati mana kanatti yakkama mataan keetu na biratti. Baraan gaafa intala san Tafaraan chuma dhiisi amman tanaati. nasru tun hin dhiisu. Dhaggeeffadhu obboleessa kiyya. Faraan dhagaye faraan likkilikii walitti himna dha. Akkami yoo naan jette faraan likkilikii akkatti walitti himna. Faraan tokkoffaa irratti osoo liinaan mana kana intala san fuudhee deemee deemtu intala san asii fuudhee deemee osoo waan takka isii gaafatee isiin baay'isiin gallakkisi yakkamaan mataan isaa. Dubbii san intalti si biraa baay'ee sun akka feetellee jettu yoo feete dubbii sanillee adidiiti yoo feete duubaan intala sani kana mana yoo taatee kana mana bitu obboleettiin liinaa asuu hin jirtu. Yoo intala tam. mucaa hucciiftee hoo tan mana kanaa fuutee kuttee liinaadha. Ni fidde intala san. Intalti san anoo akka firtiittiin si harkaa bahe. Akka feete as gootu feete ableen as jirtu dantaa keetti fuutee kutteeni. Anama. Ee Abdallah amma akkasii miti. Abdallah kiyya tan intala amma intalatti dhiisi. Achuma dhiisi amma dubbii isaa fayyaa Fayyaa ta'e booda. Fayyaa ta'e booda yoo fedhan akka fedhan godha. akka fedhe sin godhu faraan akka inni si godhu jiru. Tokkoffaan akka deemu namnummaan nama na bitee tokko nama jiru. Intalti siifillee kakachaa turte maammadiifillee kakachaa turte. Hidha keessaa gurra keeti. Gurra kee ammoo yookiin muka muka gurraa fudhadhuuti. Akkana keessaa masee dhageeffadhu. Maammadillee intalti san gubbaan dabartee siin jaaladhaan viidiyoo ta'e eegaan fayyu hundi guutuu laalutti hin jiru. Siin jaaladhaa jettee lafaa kaatee guddaa qabeessitti jette na jaalattu jaaladhu wanni mana sanii siif badee ta'e dhufee akka deemtee fuutee sheeka bira nageeyite iccitii ati na baasisiftuu miti. Mana kanaa gadi hin baatu sababii maalirra seeraa baddee kuttee eessa jirti isiin sun as baasi. Fedhi isa jalaa bade. Fedhu inni dhaabatu fedhu isiin dhaabattu as baasi jina jee. Intala adda Yookiin mana sanitti liinaa qajeelchu yookiin na qajeelchu mana sanitti. Mana kamee. Mana isiin jirtutti. Achuma raftee achuma bulte achuma teessee dhaggeeffate maal ta'e. Adeeroo kiyya. Namni kun achumaa baqataa. Intalti san shalleedhaan arge. Bakka takka hin teessu. Amma dubbii dheertuu tana dhiiftee dubbii intala hin taane dhiiftee. Faraani hayyee ooffadhu. Yoo deem yoo karaa himaa dheenee yoo yaanee. Meeshaan achuma dhiisi Abdallah amma Dhiisiiti. isaa amma achi dhiisi hanga yerootti achi dhiisiiti gisee wayyootee. Nasru- Saayibootaa Nasru- keessa siifuu yaadu tun jedhan dhaggeeffadhu obboleessoo. Namni si yaadu jiru tokko hin jiru. Tokkolleen naa yaadin alliinaa. Tokkolleen si yaadu hin jiru. Alliinaa malee ban namnummaan naa yaadu jiru hin jiru. Bara liinaa itti liinaa akkana Liinaan jaartii ta'e jaartii Hin ta'e. jiru hin jee bare sumaan naa dhukkubsachuu jira. Ah, ati jaartiin fi yoo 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 akkatti feetu yoo yoo ti miidhamte osoo wajjin miidhamne. Faraan eban nuti naafete ollaanii naafete bara ollaanii irra waliin barre. Maal taate maal rabbi si godhese faraaneeti. Online. Edda sanuu sila fiigara dhufu qabdu gara duroo micaan lafaa kee asiisi bilbilu san. Abdullahi an. Osoo maammannatti dhufna kan duruu si dhufu na dhufu si. Ayyee. Sanuu lafaa kaatee ooltee bultee jechuun amma na dhuftee dubbii qabbaneessitee jechuun dhuftee jechuun dubbii sun. Dubbiin hin qabbane dhiiga keetii lafa bu'e. Dhiigni kee osoo lafa Dhiina jiru. bubuun taphaa miti. Dhiigni kee osoo lafa jiru abadan safaaxaa ka dubbii qabbaneessitee dubbii maarree gootee dubbiin hin qabbaneessitu ganaa dhawuu ta'isi. Duraan wanni inni dhufe. Bare Silaan akka. dhaamuun tiituun bar dhaamuun tiituun si bira laaftu taate. Mee na laali dubbii kiyya kana mee na laali mee. Na laali mee dubbii kiyya kana nasru atummaa. Malaali ni na qaraar. Na laali mee lubbuu tanarraan kan na laali mee waan na fakkaatu namni ablee malee namni akkamitti akkana namni akkamitti akkanatti ablee ablee malee ati dubbii dhiisan hoo bara Abdallaan dhaamee barbaraan suuta jechuun laaftu si fakkaattee amma dhuftee mataa mee amma mataa dhukkuba. Khayru khaas hayyammaa. Laaftutti ilaalee amma dubbii kaana dhiisi gaafa obsine taasise dhaggeeffachuu jirraami. Waan takkaa isin godhuuti. Khayyaa akkuma nagaa si geessisnee booda dubbicha deemna nuti. As deebi'a. Anaa akkama gartee dura deeme liinaa bakki isin jirtu yoo fedhe mana dalagaa jiraattu barbaadiiti fidii kottuuti mana akamaa na gahe. San gubbaa yoo si mana Dura si akamaa geessisnee si finna liinaa. la mana akamaa isii duuba na gahe. Abdallah, Liinaan dhuftee liinaan dhuftee gartee Dhaggeeffadhu Abdallah sitti ni finna Liinaa liinaadha. dhuftee wajjin Liinaa haasofne. bikka akkuma si finna ati amman tana kee la nagaa. liinaan dhuftee liinaan dhuftee jechuudha. Tamaam liinaan hin barbaada. Liinaan dhuftee isii wajjin haasoyte jechuudha. Isiin akamaa Kam isii wajjin haasoyte? Anaa fi liinaa walitti fayyinee jira Abdullah maal taasisaa? Fayyanii jireenya isaa kun lameen walitti. Fayyuu sin dara faraan fayyuu sin akkum akkummaan itti intala san jalaa baddee yookiin akka itti intala san gallakkiftee waan naan galle waan isi akka feetaami haqaan sitti himami kunoo kaameraan kunoo kana daawwattoota keenya harkaa isin faraaneen kunoo kataa waan Atillee hin gataa kana siif fide malee Farhaaniin ifee ka'ee deemee dhufee hin beeku. Laa laa Farhaan. Hin dhufnee Nasruu maal Isaan dhufee khayraan jee khay Abdallaan kana jira quballeen qabu dubbitan. Aboon akka feetaa Farhaanii Abdallaa. Farhaan yoo natti gartee dhiigaa itti dadhabe mataa kiyya gartee Farhaanii mataa kiyya itti dhukkubsadheetiin jechuun dhukkubni guddaan na jiru ka Farhaaniidha. Akka himii feetaa miti. Yaa Abdallaa. Barate ammaa kanatti himii feetaa Nasruu. Bara hin dinne duba Farhaan amma yaada akka yaada Yaa kan sammuun tun akka na harkifate sammuun tun akka na keessa Farhaaniin kan tokkoffaa akka waan kana keessa jiru Farhaaniin ifiif duraanuu wanta jee malee waan kana Nasruu mataa na ogusin mee dhufteen. Amma sa'uu soo hin dhufne. An dhiirin irraa beesunu yoo lafaa kee akkanatti ci deeme gartee miti qollee yoo akkatti ci deeme gartee jechiin akkana naan mare. Nama waan takka bishaan. Nama lama Duba jira maqii mukaa siyaa kana Yaa akhi amma. Teessee fitti dhaggeeffatee. Kalaas isin irraa baasi Farhaanii kana Nasruu baasi kana. Waliin deemnaa dhaggeeffadhu Abdallaa akkanatti haasawanii waan taaneeti. Boo. Abdallah. Abdallaa boo. Abdallah. Hayya diranuma. La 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 la. Abdallaa. Boo bishaan fidi mee. Awwa. Si Abdallaa. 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 Oh, Malik, akam dilal ala kasanak Malik. Fayyaa qabaa hiddame kaa ni eeggabe. Abdallaa. Abdallah. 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 أعوذ بالله من الشيطان. Awwa khayri isnu. Abdallah. Boo Abdallaa. Gargalchu mal gargalchu gargalchu gargalchu. Tiraaki usii baa si dalagaa tan hundi nu fide. Abdallaa. Mee mee yaa Farhaan ati. Yaa Farhaan. Fitna fitna fitna. Si si fitnaa dila tana kan fide si. An maali fitna maal taate Nasru? Farhaan si dalagaa tan dila nu naqe maal ati sammuun si yaaddu maal nu fidde mee hayyee bakka tana. Akka maal nu fiddeen wallaan najeetiin dhufe yaa Wallaan naa ati maal Abdallaan si quba qaba ati finni wayii ta'an tan mee Farhaan. Araarama walola qabna Mee narraa'us yaa mee narraa'us. Anaaf Abdallaan duraa walola qabna maal? Ati haasaa Ati qabda. maal balleessite duraan? Maali intala baasee Baasee baasee. Laa laa kana nama akka fudhatama qabdu nama dhufa malee akkanatti namatti gaajee namatti naannoo kun edda nama dhufu qaba. Mushi ammaan tan nama dhufeetum gaa nama dhufeetuma akamaa si geessa. Warra isaa dhageesse waan akkanaa tan. Abdallaa. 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 Boo bishaan hin ciraa deemee. Kaa akama si geessina. Kaa akama si Isa geessina. bishaan hin dhugu Nasruu hin deemu isa. Si geessina ni nasi finna kan khayda kon qabu. Diinaa ni finna khayda. Nasruu. Kiyyaan kun akkan hin qabatin harka kiyyaa kana na dhaabaa. Galtu Farhaan dhiisi khalas gurbaa. Dhiisi gurbaa. Mana kiyyaa na dhaabaa. Hayyee. Narraa baasi hin Narraa baay'ee. Laa si galtee dubbiin amma waan si jiru tana kunoo. Achi mana kiyyaa ofi Nasruu. Ayyee taa'i taa'i. Ofi narraa Farhaan Si mana. ayyee dhaggeeffadhu ammaan tana. Mana gubbaa dhaabbatama. Akima nan geesse dhiisa akima. Ah sanaa si ayyoon si geesse. Aatillee nan geesse mana akima. Diinaa si finnaa deema waan Isa narraa ofi. Farhaan narraa ofi eeyyee. Mana akima ni dhaqa Farhaan narraa ofi siin jebal. Farhaan ni dhageessaa mana. Mana akima ni dhaqa Farhaan narraa ofi Nasruu. Biraa deemi gaa khalaas.